Kan biyya ba'e waan meeqa arge? Gubaa meeqa arge? Siqaa meeqa arge? Egaa biyyaa ba'uun chaalenjii guddaadha. Baay'ee tokko nama qora. Qormaata gurguddaadha. Viidiyoo obboleessa keenyaa kana ilaalee baay'ee garaa na nyaate jechuudha. Garuu warroonni biyya keessa jiran waan akka nagaa yaada hin qaban. Egaa shama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa artantti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa gooti. Mee viidiyoo kana laayik sheer godhaatii hanga xumuraa dhaggeeffadhaa. Waa baay'ee sirraa barattu, waa baay'ee sirraa hubattu. Dhugaa barnoota guddaa of keessaa qaba. Sagalee isaanii cufe jechuudha. Maal jedha beektanii mucaan arabdoonni yoo dhufe jedhe. Arabichi yoo dhufe takkittiin kee jammee dubbadhaa, sagalee kee jammee baasaa. Isin yoo arabdichi dhufe sagalee kee jam baastanii arabdichi immoo homaa osoo ittiin kennin ati taa'aa oolte telefoonarra taa'aa oolte jedheet na woqqasa waan ta'eef silaa nyaattanii quuftanii jirtu arabdoota yoo argitan hin ijjinaa jedheeti jechuudha kan hoolota kanatti dubbatu. Inni garuu qoosaa fakkeechillee haa dubbatu malee keessi isaa bar gubaa garaa keessatti jechuudha kan inni dubbachaa jiru. Biyya abbaa ofii keessaa ba'anii biyya keessatti ka dargaggeessa gasaa ga'u kun unkaan hoolaa eeguu unkaan hoolota kunuunsuu miti. Hojjedhaa yoo jedhaniyyuu kan hojiitti ishii jedhanii namaan sarmine hedduu isaaniititu jira jechuudha. Innaante biyya keessatti osoo gadi jedhanii hojjetan wantoota biyya arabaatti argatan san ni argatu jechuudha. Garuu hojii tuffachuu irraan kan ka'e biyya keessatti hojjennee maal arganna irraan kan ka'e dhaloonni dargaggoonni mana maxxattii taa'uu irraan kan ka'e birrii maallaqa shamarran biyya arabaa barachuu irraan kan ka'e dhaloonni Itoophiyaa keessaa baay'ee dalagaa wallaalanii jiru. Garuu haa ta'uti kan baajaajii qabu, kan sangaa qabu, kan qabeenya qabu qabeenya isii kana barbadeessaniiti gara biyya arabaa deemna jedhaniiti kan deeman. Achi gaafa ga'an baay'een isaanii rakkoo gurguddaa keessatti kan isaan quban. Biyyoonni arabaa waan akkanaa qabdi, rakkoolee akkanaatu keessa jira. Asumatti dalagadhaa, waan qabdan harkatti qabadhaa, ofii harkaa hin balleessina. Gaafa qabeenyi kun sin harkaa ba'ee itti deebitanii hin argattan gaafa jenneen garuu nuti waan itti inaafnu yookaan inaaffadhaa waa dubbanne nutti nu se'u jechuudha. Keessattuu nu warra biyya arabaa hojjennee galle fayyaa hin qabanii sammuun isaanii sirriin hojjetu minaaminaadha baay'een isaanii kan nuun jedhani. Nuti garuu fayyaa guutuu sammuu guutuu waa hunda guutuu qabna. Haa ta'uti kaa viidiyoo kana keessatti mee shamarran itti yoon deebi'e gola madaamii gaafa hojjennu ijoolleen mana dullootaa hojjettan ijoolleen mana daa'immanii hojjettan amma fakkeenya namni gurguddaan umuriidhaan dulloome kun jechuudha mana akkasiis hojjedheera waan ta'eef hin gootaa fi hin nyaachiftaa hin laattaa fi bakka warroonni umuriin isaanii 100 ol ta'etu jira arabdoota keessa. Isaan maal godhu seetan oduma nyaatanii dhuganii akka nuti isaaniin kunuunsine akka isaanii waan goonetti ilmi isaanii yookaan intaloon isaanii yoo dhufanii maqaa keenya nu yakku jechuudha. Kana na goote osoo rukutiin na rukutte osoo nyaata kenninuuf na dhoorkatte bakka waa baay'eedha jechuudha. Sababa sanii mindaan keenya fa'aa kan nurraa muramtu jira. Kan haadha koonaan kunuunsine kan abbaa koonaan kunuunsine jedhame arabdoonni warroonni fayyaa qaban kan nutti dheekkamantu jira jechuudha. Innaa warra ijoolleen immoo mana daa'immanii jirru kan balleechuu isaanii waa hedduu balleechan ijoolleen arabdootaa godhan ka hanga sammuun keenya dhiib jedhee qiiwnu jedhutti jechuudha. Innaa gizee isaa waa balleessa isaa yoo xiqqishuma shiilolleen yookaan immoo xiqqishuma shiiwwanne xiqqishuma chabgoone odoo rukutiin jechuudha. Akka waan qaxaqqannee ajjeefnetitti u'uu jechaati haadholee isaaniititti himatu. Isaan immoo daa'imman isaanii bo'aan jechuun nuuf bakka nu dhumate jechuudha. Biddeenni biyyaa nu baasetti saree gadi nama godha. Biyya arabaa jechuun bakka isaaba sareetiin jiraachuu jechuudha malee namni biyya arabaa fakkeenyaaf mana gaarii jiraadhu mana madaamii gaarii jiraadhu garuu akka garaa keetiitti kifilii akka isaanii bal'aa keessaa akka barbaadde uffattee akka barbaadde taatee bakka garaa keetii hidhattee waan garaa keetii godhattee bashannantee akka barbaadde taatee kan jiraattu nan jira jettee odoo dubbatteeyyuu parsantii 100 keessaa parsantii 95 sobdee parsantii 5 dhugaa dubbatta jechuudha. Haga fedhe sitti tolu
tolu yoo parsantii 5 sitti toleedha jechuudha. Alabalazaa biyya arabaatitti akka barbaadetti tan jiraadha natti tolee tan jiraadha jireenyi kun haa ta'e tan jiraadha kan jettani dubbii sobaati jechuudha. Innaa maal jechuu barbaadeen viidiyoo kanarratti fakkeenya guddaa kanan fudhadhe ka gola ormaa keessatti gaafa dabarsinu cinqatiif dhiphuu hedduudha jechuudha. Dhiphina gurguddaadha jechuudha kan nuti dabarsinu gaafa nu gamtee jettee ijoollee baay'ee nama gara fuula tiiktookii dhufanii ni taphatu ni kolfu ni haasa'u maaliif akkasitti haasa'u isinitti fakkaata bakka haasofti isaan dharraasisee taphni isaan dharraasisee bakka yoo tiiktookii kaameraa banatanii hojjetanii waan boqonnaa gaarii argatan yookaan immoo bakka urufamee daawwititti waan baan kan itti fakkaatutu jira jechuudha. Isinii galee isaan gubata garaa isaaniiti garuu haa ta'utu viidiyoon akkasii kan nu fayyadu jira kan nu miidhu jira akkasumas immoo qeeqan nutti baay'ata waa hedduu jira jechuudha. Shamarran gola madaamitiif namni beeku hin jiru tasallee ta'e jennaani. Maakkana taata ibadee akkasii warroonni koomentii ta'e kun ta'e hin arrabsu jechuudha. Ijoollee akkasitti gadi baanii hojjetan isaan gubata garaa isaanii kan hojjetanidha jechuudha. Egaa kanaafuu jechuudha gola madaamii gaafa hojjennu mana daa'immanii gaafa hojjennu daa'imman isaanii gisee haadholiin isaanii manaa ba'an nyaata isaanii dalagnee fi laannee fi waa hunda goonee fi gaafa haadholiin isaanii yookaan immoo maatiin isaanii dhufe immoo hin nyaanne kan jedhantu jira jechuudha. Sobanii walitti nu naquuf jechuudha kan nu midhantu jira. Mana dullootaa hojjenne dulloonni isaanii kan makaraa nu godhanii nu siqaa baqa umurii keenya malee kan umuriin keenya fi siqaa nuti arginu garagara jechuudha. Dhugaa isinitti hima gola madaamii amma ijoolleen biyya arabaan deemaa akkasanta ijoollee erga araba deemtanii jedhan namoota hedduun erga araban an deema jettee amala kee amala saree godhi asitti aarii baay'atta yoo ta'e aarii guddatta yoo ta'e lola baay'atta yoo ta'e namni yoo si tuqee akkam na tuqxe jettee nama sanirra mataarra baata yoo ta'e amala kana hundumaa asumatti gatiitii deemi. Hojiin hin jaalattu yoo ta'e xiqqoo hojjettee deebitee ciista yoo ta'e akka barbaaddetti hojjetta yoo ta'e kuni biyya arabaatitti si fayyadu. Dugda kee hidhattee akka hojjettu beekiiti biyya arabaa gaafa deemtu sirritti humna arbaanaaf godhiti yaa waaqayyo amala koo amala sareenaa godhiti biyyaa na baasi jedhiti qajeelii deemii malee akkuma asii tattan jiraadha yookaan immoo biyya arabaa gaafan deeme akkuma asii kana natti tolaa jetteetu biyyaa hin ba'in jedhee gaafan ijoollee tokko akka gorsaatitti dubbadhu beektanii namoonni sun maalitti fudhatu akka kun waan jibba isaanii qabu waan akkasii ta'eedha faayin beektu mitiire waa'ee jireenya biyya ormaa kanarratti. Jiruuf jireenya ilma namaa keessattuu ijoollee dhiiratiif akka baay'ee ulfaatudha. Shamarraniif wayyachuudha xiqqoos yoo ta'e ka biyya arabaa shamarran yoo ta'e malee dhiiraammoo humnaa oli jechuudha kan ulfaatu. Egaa kana fakkaata hordoftoota keenya maaliifuu jennaan biyyoota arabaa keessatti chaalenjiiwwan nama mudatan hedduutu jira. Yeroo dalagaa keenya fixannu baay'een isaanii kutaa keessatti galanii kan bu'antu jira. Yaa waaqayyoo inuma kana keessa na baasta kan jedhantu jira. Kana hundumaayyuu immoo kan waaqayyoof sanamaa yoo kennedha malee hin ta'u jechuudha. Isinii galeemti. Egaa kana fakkaataa isiniin jechuu jaaladhaa waan wajjin turtaniif ulfaadha galatuma yaada qeeqaa qabaattan immoo saanduqa koomentii jalatti barreessaa viidiyoo biraatiin hangolitti deemtu turtii gaarii isiniif haa ta'u baay'ee.